nyaattan tokkoffaa hin duutan. Ameenii qabu amma kun haaleluyaan qabu qabu tokkoffaa dhabu. Ija mukicharra yoo nyaattan lammaffaa ija keessan tubanama. Haaleluyyaa dhabu. Ija mukicharra yoo nyaattan sadaffaa hamaaf gaarii adda baaftanii beektu. Na hin barbaadu kan. Arfaffaa ija mukicharra yoo nyaattanii akka waaqayyoo taatu. Lallaba qabxii afurii amma kun daqiiqaa 40 lallabamtu qaalabe. Daqiiqaa 40 lallaba bareeche. Lallaba mata durii ajaa'ibaa kana qabatee seexanni gara jara kana gaafa dhufu indaan tufe maana beektu erga lallaba kana dhageesse booddee jedhama hewaan erga lallaba seexanaa kana dhageesse booda iji mukichaa nyaataaf gaarii ta'uusaa ija namaatti kan tolu ogeessa nama gochuudhaaf iyyuu goomjaa isaa ta'uusaa argitanii wanti gurra keenyatti lallabamu qalbii keenyaaf yaada keenya dhaqee waan godha beektu akka waan sanaa wajjiniin nuyi kufnu godha.